Oduu gammachiisaa. Oduu gammachiisaa jiraattota Oromoo biyya Faransaay fi naannoo ishee jiraatan hundaaf. Hin dhageenye, hin argine hin jedhinaa. Sanbata guddaa dhufu yookiin gaafa 12/2024 akka sa'aatii warra Awurooppaatti sa'aatii 6 irratti. Kitaabni mata duree Daandii Godaansaa moggaafate kan barreessaa Sanyii Daggafaatiin katabame gidiraa fi siqiqii danuu darbuudhaan kan ofii keessa darberraa hubatee dhaloota duubaan dhufu barsiisuuf, kan keessa darbeef yaadannoo, kan sichi dhufuuf barnoota. Maarree Oromoonni biyya Faransaay fi naannoo isheetti argamtan eessa ollaa jettanii karoora biraa hin qabaatina. Bakki wal argaa keenyaa 9 Rue Saint Bruno 75 01 8 iddoo jedhamutti Oromootaan wal argina. Wal arginaa, wal dubbisnaa, wal iyyaafanna. Aartii fi aantirraa hin hafamu. Irraa hin hafinaa.